Injir taate manaati yemmoo itti odoo san keessatti waggaa torba na astaamamteeti saniin booda inni qimiin qabu nama qimiin qabne ammaa achan jettu ijoollee lama irraa qaba ijoollee san fudhattee deemtee itti daarii biraa qabdee amma itti daarii biraa keessa jirti ishiin ijoollee sadii hortee kanarraa deemtee kan akkattan jiraachaa jira. Ejjabatti nagatta kaadaa doonaan jedha. Maal ilma koo maal masii godhan jedhaa noon dhufe nan bu'u. Boo'eetu man gala. Kanan qabu bilchaatas dheedhis qarqaaratu man ture. Amma immoo yoo garagalee inni kana argatu odoo jiraattee argite kanan jedhu na bochise amma keessa gammachuun boo'eeyyu amma dhugaa rabbii kana gammachuun boo'e gammachuu guddaan boo'e amma. Anjira Waaqayyo sena jijjira Anjira Waaqayyo sena jijjira Kanisaaf dadhabamu eessa jira Kanisaaf dadhabamu eessa jira Waaqayyo nobsina eeggannu Kaadaaf jiin bebbina jabaannu Caallisu keessa deebiin jira Gooftaan nuuf hojjechaa jira Obsinee yaa eegnu uumaa keenya Eenyuufoo hin kennamu hireen keenya Obsinee yaa eegnu uumaa keenya Eenyuufoo hin kennamu hireen keenya Guyyaan jira Waaqayyo seenaa jijjiira Guyyaan jira Waaqayyo seenaa jijjiira Kanisaaf dadhabamu eessa jira Kanisaaf dadhabamu eessa jira Gammadani Dastaa sirriitti jira. Gammadan Rabbi beeku. Kanaan booda bakka amma akka duraa baay'ee isin rakkisu namni isin oofu namni isin gottatu jiraannan Aradoo caamee fa'aa sinatti meedatti illee deemnan asiinis gadi baanan fagoo qilleensa bahee deeggaruu nan danda'a. Nan argadheetu yaadne Rabbi ka beeku. Carraa kana argaddattanii yaaddan? Nuu yaadne carraa kiyoo kan gara azalaatti guyyaatti hin beeku kan nan du'aa yaade malee. Alamii kana argadhee yaadne Rabbi ka beeku. Nama gammadaniit sirriitti gammadee jira. Namoota sadii ta'anii walitti fuudhanii isin bitanii isin erganii maqaa isaanii ibsuun hin barbaanne amma biyya alaa jiru ijoolleen kun sadaniyyuu mee maal jettu reema isaaniin Rabbi moo'ii gabataa guddaa isaanii haa godhuuf Rabbi jiruu isaanii idimee isaanii haa kennuuf Rabbi moo'iitti masgaba guddaa isaanii haa banu taaban 44 baalatiin 44 alamii kanatti irratti illee waasi isaanii ta'ee namsee isaaniitiin liffii waasi isaanii haa ta'u. Irra irratti immoo itti Waaqayyo haa kennuuf qabeenya. Qabeenya kana akkanumatti qabeenya isaan dhiisettoo duniyaa biraatu nama gargaaru isaan haa godhu Rabbi. Fayyaa isaanii kennee. Jechi keenya kun immoo itti tabbabayee malkaa ceetu luqaaree karaa Rabbiitti masgaba Rabbiitti irratti haa mul'atuuf. Rabbi fayyaa isaanii haa kennu. Waan isaan rakkisin. Rabbi isaan rakkisin. Baalatiin 44 isaan rakkisin faxaariin abbaa isaanii kanaadha isaaniitti illee isaan rakkisin rakkoon argini haftuu Waaqayyo taa guutu machuuku sirriitti na dhagame amma mee maaltu sirrakkisa kanaan boodamee namoonni dhagaan hedduu isaanii waan jiraniif waan sirrakkisu yoo jiraate mee wanta sirrakkisu itti maatiin namoonni baay'een viidiyoo kanaan dura gallakkifame irratti illee sabala haa deemanii namoonni jechaa jiranii jiru
Isin yaada akkamii qabdu ni fayyutu sabala deeman yaada jedhu fa'aa koomintii naa kennaa turan. Isin maal amma bootaa sabalaa kanatti sirrii tana wii qaba jedhi. Mattiin deemullee dhabeetuman. Immoo namni amma hoo gadi baay'ee deemullee sarraatanyaan amma naan deemu nama lama na barbaachisa. Anaan nama sadi ta'a. Amma bootaa sabalaa san amma sabaluma sanuu akka hoon ba'u kana nama lamarra hoota harka godhadhee sabala keechaa bahe malee adda kiyyatti of danda'ee sabala deemuu dadhabeetuman itti dhiisam. Gizee tokko tokko amma ollumti firumti namni too gargaarsa naa go'e birriin isaanii birrii 2,000 3,000 harkaatti qabaadhu kana asii amma birriin qabadhee hoon deemi naaziriitiin nageeche too asitti nan deebistu. Nama sadi waan ta'anuuf ka'ana bichaa oduun ta'e namni nyaata qabanii kaa dhugaatii qabanii namni waan nyaanne malee jiraachuu hin danda'u miti rakkoo kee kana natti ta'e sabala sirrii tana wii qaba. Amma nutis kanuma yaanneti iddoo sabalaas yoo deemtan iddoo addaa yoo deemtan fudhattanii deemtu kana. Fudhattanii waan deemtaniif asirra teessanii xammaqamuu hin dandeessu. Namni tokko isin gargaaruu danda'a. Isinii dhiibuu danda'a. Namni tokko amma kan akkatti isinii oofuu danda'a. Sirrii ofii sooffachuu hin dandeessu. Isinitti agarsiisa akkatti ofii uffattan lafa sirrii irratti. Isa kanadha. Kanaafi sabala deemuudhaaf fedhii qabdu. Sirriitti fedhii qabdu. Otoo gargaarsa argattanii jechuudha. Sirriitti hawwii guddaa qaba sabalatti bakka. Mana keessa mee maaltu isin gargaara? Seenaa keessa waan tokko tokko dhagaheera haala maatii duraan itti turtan haala kam keessa turtan? Amma duraanii ani dhugumatti duraanii haadha manaatillee manallee ijaarra'eeti namni tureeyyuu gara waggaa 8 wajjin teenyetti bakka amma odumanii gabaa deemee gabaa daldala'ee galaana jedhu namni karaa irratti namni wallollaanii rukutamnaan akka laasufkurii ta'e hikimnaa hunda deemeetin Addis Ababaatti Quraambassaa dirasii deemee astaamamaa tureetti nan haati tiyya yeroo san keessatti banuma kiyyaan abbaa manaatii abbaa kiyyaa wajjin waldhabii soqotaniituma addaan ba'anii gizee san keessatti gara waggaa 7 na jiraachisaa turte. Maal na jiraachisti homaa harkaan qabdu. Haati keessan jechuudha. Haati tiyya. Jornaata illee hojjetteeti harama maasaa gandaa keessa deemtee tayya magaalaa tayyaa keessa teenyee turre harama asii deemtee taphee tulluutti hojjettee galte. Birri 5 hojjettee too haga waggaa 14 na jiraachisaa turte. Achi immoo baananii mana biddeenatti illee mana ishii sila adimee ishiitiin mana gandaa hojjechuu biddeen tolchuu hin dandeechu anaa jetteeti. Duniyaa ofii keessaa baatee too biddeena illee tolchaa turte. Mana gandaa biddeena sarraatanyaa taate. Haati keessan bifa kanaas ni jiraachisaa turte. Kanaan na jiraachisaa turteet. Booda azalli narraa fudhate. Anaa ibamaa dhiisee ishii narraa fudhatee gaddabadaa keessa galeetinan. Kunoo gizee sanatti kunoo amma isiin obboleetti isaaniitti isaaniillee ofitti na fudhataniiti. Baatirii Taaddasaa jedhamti gizee san ishiin isaan achi na jiraachisaa turte magaalaa Jireen keessa taa'aa ture achi bilchaataa natti fiddee na jiraachisaa turte ergasii kun dheedhinaa fidaa kun bilchaataa naa fidaa urmiitti asiin nagaa turan. Haati manaa keessan hin jirtu? Hin jirtu haati manaatii ammoo itti yeroo san keessatti waggaa 7 na astaammamteeti saniin booda inni qimiin qabu nama qimiin qabne ammaa achan jettu ijoollee lama irraa qabaa ijoollee san fudhattee deemtee itti daarii biraa qabdee amma itti daarii biraa keessa jirti ishiin ijoollee 3 hortee yookiin irraa deemtee kan akkattan jiraachaa jira. Ilmumatti naa oola adaadaatiif. Mee maal jettu isin mee waan kana mee? Ani kana waan namni jedhe san dhuguma rabbiititti mucaan kun gadi beetu fincaan maan gaggeeffatan jennee bowwaat turre. Amma immoo isin kana gootaniif kana sirriittan itti gammade kaa'an. Dhuguma akka inni jedhe san amma obboleettiin tiyyatuni balaa isaatiin abbuma isaatiin wal jibbitee akkamitti narraa deemtee isa astaammamta. Akkamitti isa wajjin xabala deemtee addaan diigamanii inni si fuudhee ishiin odoo akkuma inni jedhu kana olii gad deemtee isaa kadhattee isma jiraachiftu akka aasmii kana godhee raawwatee kokkee ishii kana sillikse. Haadha isaa jechuudha. Bakka minaan galliqimsamuu hin dadhabee akka kaansariitiin hin jedhanii astaammamne ishii wajjin illee bakki nan illee hin jiru. Asii ka'ee biyyinan ishii faana illee deemne hin jiru. Astaammamnee dadhabnee bakka ishiin akkuma inni jedhu gara rabbii hin deebite ishiin gara rabbii deebinaan echamatti nagatta kaadaa doonaan jedha. Maal ilma koo maal masii godhan jedhaa noon dhufe nan bu'u. Boo'eetumaan gala. Kanan qabu bilchaatas dheedhis qarqaaratumaan ture. Amma immoo yoo gara galee inni kana argatu odoo jiraattee argite kanan jedhu na bochise amma keessa gammachuun boo'eeyyuu amma dhugaa rabbii kana gammachuun boo'e gammachuu guddaan boo'e amma. Ishiin gizee san harkisteet yookaan immoo saanii jala gooteet jala fincaan baafti. Har'a immoo kana argatee inni gadi ba'uun jennan ishiitillee ciiseen jedhe har'a sirriittan itti gammade dhuguma rabbiititti sirriittan itti gammade. Gammachuu guddaa keessan galee har'a. Waaqayyo isinillee ulataa keessa rabbi isinii deebisu. Innillee fayyuma akka keessanii kana ta'eet odoo nagadatu odoo olii gakkaatu
Gooftaa akkamiitiyyuu har'a mooyyuu sansalanni rabbii qabee kanarra sadarkaa kanarra ga'e fayyaa dhalatee raawwatee har'a qabdan kanallee ammallee fayyaa irratti isinii haa dabalu. Qabeenya irratti isinii haa dabalu. Gooftaan itti isinii haa guutu. Nu afaan keenya hin jenne afaan rabbii afaan maleektaa rabbii guutuu isinii haa godhu. Fayyaa isin haa godhu. Wanta nu wallaalle gooftichi itti nu haa guutu nu afaan rabbiitiin dubbanne rabbitti isinii haa guutu. Mee mana keessa seennee waan nu jiru laallee baanu? Se'ama tokko seenaa. Mee kottaasi. Homaa seenaa. Manni isaanii kana fakkaatamtu keessa hin jiru jechuun hin danda'ama. Wanti nyaatamu wanti dhugamu hin jiru jechuudha. Madaabaraatti qonnaatti minaan hin jiru jechaa jiru. Egaa kana isinitti munda'u yeroo biraatti dhumee isin gaafannaa yoo waaqayyo jedhe immoo haala iddoo cabala ittiin deemtan kana haala isin mijeessina. Namoonnis rakkoo keessan kana hubatanii arguudhaaf haala jireenya keessanii hubachuudhaaf maal keessa akka jirtan hubachuudhaaf dhufnee argineera dhufnee waan ta'eefiyyuu namoonni hundumtuu kana hubatanii gargaarsa isinii gochuu hin danda'u. Akka gara cabalaas deemtanii iddoo sanitti fayyitanii deebitanis waaqayyoon akka isin gargaaru abdii qabna. Jabaadhaa dhufnee isin gaafanna. Kanaan booda nagaa ta'a bakka.